Yana rana fi dogan na ba da yarin gobe. Matiyar ka sike su manu fara irin tofiya. Garuwa ɗayo sayada sun dane sayada sana gine nama jaalatamaa gidduudha dhaabee seeraa koo mujjitiire akka isin gidduudha badhumoo na godheera maatii akkas nama jaallatu gidduu fireena dhaabuu isaatti immoo maqaa waaqayyo ulfaatu. Yes, Mamma Pass Josie Kabajogo mana keessan itti waamtanii mucaa keessan waan na godhataniif baay'een isin jaalladha humnaa olii amma miti kan isin jaalladhe gaafa isin eebba saalfanidha akka isin haadha qof abbaa koo taatan yeroo masanan bari'anii yoo isin yaadaan hin qabne ta'eyyuu bakka wanti kun akka inni dhufu immoo abjuu makoo ture milkaa'eedhas waaqayyooti milkeesseera ijoo diinota keenya durattis harka keenya ol qabee mul'iseera waaqayyo isa guyyaa kanaan nu kennu maqaan isaa ulfaatu isinis baay'ee namatti toltu baay'een isin jaalladha hunda keessan dhugaa dubbachuudhaafanii jecha hin qaban dubbachuus hin danda'u bar tokko immoo seenaadhaaf ta'eenyaan dubbanna waaqayyo immoo nama sanaa nu haa godhu.